Welcome akkam jirtan nagaa fi kabajamtoota hordoftoota kiyya baga jiraattan. Kun daraaradha. Arraan tana waan gabaabduu gorsa gabaabaa xiqqaa tokko nuuf fidee dhufe haxiin sammuu biizinasa yookaan xiin sammuu diinagdeen jijjiiramuutiin wal qabatu. Mee kallattumaaniin qophii irra buusaati qophiin halkan aladaa kuni torbaanota keessatti guyyoota 3 yookaan 4 sagantaa barnootaa dabarsina isiin tuni ammoo irra buusaadha. Jechuun mee kallattumaan gara qophii keenyatti isinii dabarsa. Mata dureen qophii kiyyaa namoota 3 yookaan namoota gosa 3 kan tasa qabeenya horachuu hin dandeenye yookaan hin tujjaare. Namootan 3 kun yookaan namootan amala 3 kana qabani tasa qabeenya horachuu hin danda'anii jaa. Tokkoffaa namoota mu'jizaa eeggatan ta'anii yookaan warri finance maal jedhanii namoota amantii irratti akka malee xiyyeeffatanii waan ajaa'ibaa rabbii samii gabbuusa jedhanii tattaan jechuu. Garuu rabbiin maal jedha sosso'aa irratti isin gargaaraa jechuu. So namootan amantii garmaletti hubatan jechuu ni dandeenya. So namootan ta'anii sababa amantii sababeeffachuudhaan yookaan garmalee amantii jabeessina jechuudhaan ta'anii mu'jizaa eeggatan samii gabbuuti yookaan marree gabbuuti jedhanii eeggatan jechuudha. Namootan kun sammuu rabbiin isaanii kanatti fayyadamuu hin danda'anii jechuudha. Akkasuma rabbiin sammuu wanni sii kanneef akka rakkoon furtuuf malee akka rakkoorra teessee quba nyaattuufi miti jechuudha. So namootan akkana ta'anii warri taa'ee amantii sababeeffachuudhaan mu'jizaa waan adda addaa eegu kuni namootan amantii garmaletti hubatanii garuu amantii sababeeffachuudhaan ta'anii waan addaatii samii gabboo yookaan waan addaa rabbiin nuuf fida je'ee taa'ee eeggatu. Warra Umar ibn Khattaab haasi amantiin islaamaa dalagan nama jijjiimaal mataa buuftanii tatteessanii miti je'ee ari'ee jechuu warra akkasiisan jechuu ni dandeenya jechuu. Namni lammaffaa namoota horii baay'isan. Akkana jechuun namootan kuni waa hundanuma komatan. Mootummaa ni komatan. Diinagdee ni komatan. Warra ni komatan. Saahiba ni komatan. Always complain. Yeroo hunda komachuu. Hufaatii sababa hufaatii jireenya isaatii jecha namoota biraan nama komatu jechuudha. Inni kun maal jennaan namni akkana itti gaafatamummaa fudhachuu hin danda'u jechuudha. Itti gaafatamummaa fudhachuu hin fedhu garuu hufaatii isaatiif taa'etti quba namatti laataa jechuudha. Gosti nama kanaa kun nama lammaffaan. Namni sadaffaan nama yeroo hunda namarratti irkatu. Namootan yeroo hunda irkatoo ta'anii yookaan irkachuu fedhan namootan tasa jireenya isaanii keessatti jijjiiramuu hin dandeenye yookaan qabeenya horachuu yookaan tujjaaramuu hin dandeenye. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya qophiin tiyya irra buusaa tana fakkaatti. Torbaan guyyaa akka har'aa qophii kana fakkaattu hanga walitti deebinu bakkuma jirtanitti isin hundinuu kabajaa fi jaalalaan isinii hawwu. Garuu like fi subscribe godhuun dagatina. Sababni isaatis hamilee naaf taati barnoota adda addaan akka qopheessee isinii fiduuf na gargaarti waan ta'eef. Kanaaf bakkuma jirtanitti rabbi isin bira haa jiraatu. Peace.